Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fiikum. Duraan dursee guyyaa Jum'aa keessa jirra. Nu bira gaammaa yeroo asrii salaannee, egaa asrii salaannee amma sa'a takka, magriibni gahuudhaaf sa'a takkaatu nu hafe jechuudha. Asrii salaannee sa'a takka, magriibni nu gahuudhaaf sa'umaa takkaatu nu hafe jechuudha. Guyyarraa amma akka sa'a biyyatti sa'a 9 fi cina. Akka sa'a Ameerikatti sa'a 3 fi cinaadha. Akka Minisootaatti guyyaan keenya amma hedduu gabaabaadha. Halkan hedduu dheeraadha. Amma halkan sa'a takka booda taha jechuudha. Akka sa'a biyyaa fakkeenyaaf sa'a 10 fi cinatti galgalaawa jechuudha. Asrii akka sa'a biyyaa sa'a 10 fi cinatti nu bira amma galgala ta'a. Yani yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar ja Rabbi subhanahu wa ta'ala. So yeroon tuni waqtii cimtuudha, yeroo keessatti rahmanni Rabbi akkaan kajeelamu, namni yeroo tana keessatti Rabbii kadhatee, keessattuu jumhuurri ulamaa gaa yeroo haga maghribni hin seenin duratti guyyaa jum'aa kana keessa yeroo xiqqoo takkaa jira, gabrichi Rabbii, gabritti Rabbii Rabbii kadhattee ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniif awwaatu malee hin taane jaan. Kanaafuu mee Rabbii dilii teenya xiqqoo guddus nu haa dhiisu. Rabbiin dalagaa teenya nu haa jaalatu. Rabbii dilii teenya ta wallaalaan daleyne, ta mul'isnee daleyne, tan dhooysinee daleyne, tan beekaa daleyne, xiqqoo fi guddoo isii Rabbi nu haa dhiisu. Rabbi rahmata nu haa godhu. Rabbi dilirraa nu haa fageessu. Akkuma Rabbiin seensa aduu fi bahinsa aduu adda fageessetti dilirraa Rabbi akkasitti adda nu haa fageessu. Tokkoon keenya illeen qulqulluudhaan miti, illaa man rahim, nama Rabbi rahmata isaa godhee dilirraa isa tiisee isa qulqulleesse malee. Kullu bani Adam khaxaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kullu bani Adam khaxaa'uun. Ilmaan hortee Adam hundinuu dogoggoroodha jee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Irra gaariin, irra namni gartee hubataan namaa, irra namni waa beeku jechuun, irra gaariin namaa, irra gartee caalaan namaa, kullu bani Adam khaxaa'uun aw khaxaa wa khayrul khaxaa'iin at-tawwaabiin. Irra caalaan nama dogoggoree nama gartee dilii isaa san beekee gara Rabbii deebi'ee toobatee jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu warra dilii isaa beekee toobate Rabbi nu haa godhu. Battalumaan gartee gaa obboleeyyan koo kan fagoo fi dhihoo jirtan, arraan tana sagantaan an qabadhee dhufee yoo jiraate hammeenya nama saaxiluun qabdu. Namni tokko yeroo nama tokko saaxiltu, badii nama tokkoo himuudhaaf jeenawuu keessatti shari'aan Islaamaa maal jetti? Badii namaa tana himuudhaaf maaliif jarjarra? Waan Rabbiin ilma namaa ija namaarraa sattare tana himuun bu'aa maal nuuf qaba? Rakkoo jaarsaa fi jaartii haa taatu, rakkoo maatii haa taatu, rakkoo nama tokkoo, waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni badii tokko balleesse, Feesbuukiin kuni koortiidhaa miti. Koortiidhaa miti. Fidnee wanni hawaasa dilii tiyya, fakkeenyaaf namni tokko yoo farshoo dhugaa bule, eda abaluu farshoo dhugaa bule jennee wanni as gubbarratti baanee dubbannuuf maali? Namni tokko yoo zinaa dalage, abaluun sun zinaa dalage jennee as gubbarratti wanni gabbaanee dubbannuuf bu'aan isii maali? Kafaltiin si argamu Rabbii biratti maali? Ulfinni siif argamu maali? Hammeenyi isii too maali? Waan kana miizaanuudha qabna jechuudha. Keessattuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa dubbatee, suuratu Nuur gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa Ayyoo Aayishaa radiyallahu anhaa badii daleeyde ja'anii oduu isii umanni munaafiqaa biyya keessa hedduu naaneessan san, Rabbi ayata kana busee maal jee? إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. dhagahi yaa obboleettii tiyya, dhagahi yaa obboleessa kiyya, Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana je'ee komate: nama obboleettii ofii asirratti baasee qullaa dhaabee, obboleessa isaa qullaa dhaabee. Nama gartee maqaa obboleettii, maqaa obboleessaa xureessu, keessattuu isii tana ajandaa godhatanii YouTubeiin, Facebookiin likeii barbaada, commentii barbaada, YouTube irratti beekamtii argatanii namoonni hedduun akka isaaniif daawwatuuf, namoonni hedduun akka isaaniif gartee sababaa isaan daawwataniif qabeenyi isaaniif argamuuf, zamana dalagaan dhabamtee, dalagaan namaa hawaa beekuu fi hawaan beene miidiyaa gubbarratti waa dubbatanii waa maxxansuun taate gartee, wallaahi Rabbi keessan sodaadhaa. Harka keessaniin ibidda ifitti banaa jirtan. Harka keessaniin addunyaa fi akhiratti if hongeessaa jirtan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Suuratu Nuur keessatti waan inni nuu je'e: inna alladhiina yuhibbuun. Dhagahi yaa nama arrabsitu, Facebook gubbarratti taatee ol baatee maqaa namaa xiqqeessitu, yaa nama YouTube gubbarratti maqaa namaa xiqqeessitu, obboleetii ta'e sattaruu dhiistee isii asirratti saaxiltu, obboleessa kee sattaruu dhiistee asirratti saaxiltu, mee naa yaami obboleeyyan, mee naa yaan. Haasawoo kan akka nama maraatetti kophaa kee naa waliin hin dhaggeeffatin. Obboleeyyan kee afeeri. Nama 186 asirra jira. Arra osoo arraan tana nama arrabsaa jiraadhe, viidiyoon an dubbachaa jiru kun bakka namni walii taa'u dhaba jechuudha. Garuu namoota nama arrabsu san waan Rabbi jee itti himnaati yaami. Ka nama arrabsuu fi ka nama hin arrabsines, ka share godhuus, ka like godhuus, wallaahi itti gaafatama guddaa qabdan. Warra nama arrabsu warri seentaniillee ilaaltan itti gaafatama guddaa qabdan Rabbi biratti. Rabbiin ummata nama diinaa Islaamatti qishnaa godhu daqiiqaa takka biran taa'inaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ummata amantii Islaamaa arrabsu daqiiqaa takka biran taa'inaa jira. Akkasuma nama nama arrabsullee bira hin ta'an. Obboleettii ta'e, obboleessa kee osoo arrabsanii bira teessee hin dhaggeeffattu. Akkami qalbiin si dandeesse? Yaa nama fayyaa qabdu? Yoo fayyaa qabaatte nama arrabsu akkamitti teessee dhaggeeffatta? Nama ulamaa gizee fedhe arrabsu, nama gizee fedhe dubartii nagayaa takka arrabsu, YouTube kanarratti gartee likeii fi sharingii fi beekamtii argatuudhaaf jecha. Mee yoo kheyrii tana barbaadde afeeri hawaasanaaf. Rabbii keessan sodaadhaati. Namoonni ummata san akka daran gartee isaan badii tanatti ka'anii badii tana heddummeessanii dalagan dalage tokko nuti. Akkamitti teenyee laallaaf, like goonaaf, share goonaaf, comment goonaaf? Dhagayaa, ummata keenya, qooda keessaa qabdan. Warri ummata nama arrabsu viidiyoo isaanii ilaaltan isintu qooda keessaa qaba. Warri likeii fi share illee gootan isintu qooda keessaa qaba. Seentaniitilleen waan kana dhaabi warri jechaa ooltaniinu, seentanii laaltanii eega quuftan booda dhaabi jechuu maal jechuudha? Durumaanuu bakka sanuu maaliif seentan? Harka keessaa qabdan badii isaa san. Namni sun ummata akka keessanii kana abdateeti boruus ajandaa biraa obboleettii Islaamaa, obboleettii hijaaba uffattu hijaaba irraa baasee qullaa dhaabee hawaasa dura dhaabee isinii isaaniif laaluu kana abdateeti badii akkasii dalagaa jechuudha. Isin boycott godhuu danda'uu qabdan, ugguruu danda'uu qabdan. Bar ugguruu mootummaa qofaa miti ka ugguranii. Facebook irratti nama ugguruu danda'uu qabdan. Namoota arra namtichi obboleettii ta'e tokko arrabsee boru si arrabsaa beeki. Boru si saaxil si baasaa beeki. Waraabeessi arraan tana ollaa keenyaa ta'e boru sirraan oolu. Hammeenya namoota dilii namaa saaxilan. Nama Rabbiin farshoo isaa dhugu sattaree asirratti farshoo dhuge jettee arrabsitu. Nama zinaa dalage ka Rabbi isa sattaree ati zinaa dalage jettee asirratti baastee isa arrabsitu. Nama badii tokko irratti garte ati fuddee footoo fi viidiyoo kaastee asirratti facaastee hawaasaaf facaastu, wallaahi Rabbi biratti xiqqeenya qabda. Dhaggeeffadhu Rabbiin jedhu: inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaaxishatu fi alladhiina aamanuu. Isaanowwan jee, inna alladhiina, isaanowwan, yuhibbuuna jaalatan, an tashii'a alfaaxishatu, wanni fokkottuun hawaasa keessa faffaca'u, addunyaa tanarratti faffaca'u, Facebook irratti faffaca'u, YouTube irratti faffaca'u, warroottan badiin, wanni fokkottuun, zinaan, farshoon, arrabni namaa, maqaa xiqqeessuun, nama arrabsuun, nama xiqqeessuun, obboleettii takka gartee isii salphisuun, obboleessa isa salphisuun, nama arrabsuu, hammeenya namaa, dilii namaa, warroottan addunyaa tana keessa akka isin naannoytu barbaadan, warroota gurra namaa hunda buusuu barbaadan, warra ija namaa hunda buusanii agarsiisuu barbaadan, dallansuu Rabbii ta isaanitti buutu dhaggeeffadhu. Inna alladhiina yuhibbuun, isaanawwan jaalatan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bar atuu teessee gisee ilaaltee like gootu san jaalattee bar. Atuu gizee share gootu san jaalattee bara. Ka dubbatu dhiisii atummaan teessee ilaaltuhu jaalatteetti teessee ilaaluu jirta. Badii tahuu beeynaan maaliif irraan baqanne isin jaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhaggeeffadhu, inna alladhiina yuhibbuun, isaanowwan jaalatan, an tashiica, faffaca'uu, share godhuu, badiin sun hawaasa keessa bakka hunda gahuu, filladhiina aamanuu, ummata Rabbii dhugoomse keessa badiin sun haa facaatuuf. Intala zinaa gootu yoo garte, wanni ati footoo kaastee viidiyoo waraabdee facaastuuf maali? Gurbaa zinaa dalagee, badii dalagee, isaa Rabbi rahmata haa godhu jettee isa qajeelchuu dhiiste isaaf asirratti fiddee, koortii islaamaati moo maali? Facebook koortii islaamaati moo maali asirratti nama fadihaa baastuuf? Qaadiin eenyu? Eenyu ka murtee asirratti dabarsu? Eenyu kaatee asirratti mul'istu? Eenyu kaatee asirratti agarsiistu? Mootummaa kami kaatee asirratti agarsiistu? Rabbi maal jedhe duuba? Isaanowwan badiin uummata keessa, hawaasa keessa haa facaatu jechuudhaaf waa waraabee facaasu. Isaanowwan uummata keessa gartee badii facaasu je Rabbiin. Badii facaasullee jaalatu je. Lahum cadaab. Azaaba Rabbiitu isaaniif tahe jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa nama obboleettii ta'e asirratti saaxilte, azaabaatu sii ta'e isin jechuu jira yoo tobatte malee. Yaa nama obboleessa kee asirratti saaxilte, YouTube irratti saaxilte, Rabbiin azaabaatu sii ta'e jechuu jira. Isa saaxiluun isaa sun addunyaadhaaf maal bu'aa qabdi? Aakhiraadhaaf maal bu'aa qabdi? Yoo nama amantii keessatti dogoggora dalage ni gorsita. Dogoggora isaa san irraa toobatu baatu hawaasan irraa baqadhu jettee hawaasa barsiista. Isa xiqqeessuuf osoo hin taane dhugaa jirtu hawaasaaf hubachiisuudhaaf. Nama nama miidhaa jiru ni gorsita. Gorfamee yoo dide hawaasaan irraa baqadhaa jettee barsiisuun waan tokko, garuu akkasitti keessa seentee footoo nama gartee zinaa dalagee, farshoo dhugee, qumaara taphachaa bulu asirratti fiddee facaaste hawaasaan burjaajeessuun, Rabbiin azaabaatu addunyaa kana keessatti si jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nama san ibiddaatu itti qabata jaa addunyaa tana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lahum azaab fi duniyaa, addunyaa tana keessatti Rabbiin ibidda itti bannaa je. Jiruu hiraar isa jiraachisna jechuu bar. Nageen arkatu jechuu bar. Sodaadha itti gallakkisa Rabbiin. Halkan kana hattuu ifirraa eegaa bula. Halkan kana mootummaa ifirraa eegaa bula. Halkan kana ollaa isaa ifirraa eegaa oola. Halkan kana yoom saahibni kiyya na ajjeesa, yoom maatiin warra ani arrabsee san na ajjeesa, kana ifirraa eegaa bula. Maali isaatu dilii namaa saaxilutti seenere? Bobbaheen galu, nagayaan gad bobbaheen galu, ifirraa eegaa deema. Akka namaa gartee Feesbuukii fi YouTube irratti gartee aangoo argatetti badii namaa asirra saaxileemi. Rabbiin lahum cadaab, ibiddaatu isaanii taha je. Eessatti? Akhiraa qofa, fi duniyaa je. Suuratu Nuur keessatti namoota nama badii namaa saaxilan, dilii namaa saaxilaniif Rabbiin addunyaa kana keessatti azaabaatu isaanii jira je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi nageen ubaasi je. Yaa Rabbi nageen ubaasi je. Lahum cadaab. Yaa nama nama saaxiltu, addunyatti azaabatu si jira jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hortee ittiin gammaddu, fuutee ittiin gammaddu, qabaattee ittiin gammaddu, raftee hin raftu, raahaa qalbii si keessaa fuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jiraa du'aa taata. Jiraa du'aa taata. Guyyaa takka osoo hin gammanne addunyaa tana keessaa galuu deemta. Yoonii fi gara Rabbii deebitee tobatte malee. Muslimaaf tahii feetu muslimallee hin tahin. Namni nama saaxilu, namni badii namaa jala deemee badii namaa saaxilu, namni hojiin isaa badii namaa dubbatuu taate, Rabbiin addunyaa fi akhiratti illee azaaba itti banna jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lahum azaab. Rabbiin azaaba itti bannee jirra jee. Eessatti? Addunyaa tana. Wal aakhira, akhiratti illee qixaataatu isaa jira jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Azaabni addunyaa nyaattee hin quftu. Raftee hin gammaddu. Qabaattee ittiin bohortu. Dhaltee ittiin gammaddu. Jaartii fuutee ittiin gammaddu. Rakkoorraa rakkoo, cinqirraa cinqii, hiraarirraa hiraar. Tana malee ati umrii tee gammachuu takka illee hin himattu. Yaa nama nama saaxiltu, lubbuu tee hin saaxilin duba. Wallaahi, namni nama saaxilu lubbuu isaa saaxilu jira duba. Namni nama saaxilu jiru lubbuu isaa saaxilu. Walaa talmizuu anfusakum jee Rabbiin. Abboo, obboleessa lubbuu teessan hin eebeessinaa jee Rabbiin. Namni nama arrabsitu, namni nama ajandaa gootee namarraa dubbattu, lubbuu tee arrabsuu jirta. Walaa talmizuu anfusakum. Aboo, hin eebeessinaa jee Rabbiin. Lubbuu teessan hin eebeesinaa jee. Naman arrabsinaa jenne lubbuu teessan nama nama arrabsuun akkas jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaa talmizuu anfusakum. Laa ilaaha illallah. Lubbuu teessan hin arrabsinaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lahum adhaabun fi dunya wal lahum adhaabun aliim. Adhaaba ibidda laaleessaatu addunyaa fi akhiratti illee ummata saniif ta'e jaa. Yaa nama dubartii nama arrabsitu teessee daawwattu. Yaa nama dhiira nama arrabsu teessee daawwattu atilleen as keessaa hin baatu beeki. Nama arrabsuu beeknaan daddafi irraa toobadhuti irraa baqadhu ruumii san keessaa bahi. Yuutuubii san ifitti hin laalin. Gariin namaa haraaraa itti tahee jira. Mee laali amma nama 216tu as keessa jira. Yoo osoo arraan tana nama tokko maqaa tokko fudhadhee arrabse wallaahi namni kuni nama 1000 oli haga 2000 ol ta'a malee namni as keessa taa'ee daawwatu kun innaa sadarkaan sin jee gurri namaa kun hadiisaa fi qur'aana dadhabuu keessa yoo nama nama arrabsu taa'ee itti mirqaana duuba. Hadiisaa fi qur'aana itti mirqaanuu dhiisee. Bar anumaami nama biraatii miti. Anummaan amma taa'ee dubbadhu kun yoon osoo nama tokko ajandaa godhee arraan tana sheeticha tokko arrabse. Yoon arraan tana nama tokko dubartii takka ajandaa godhee arrabse. Ruumii tana keessa namni as keessa taa'u nama 224 miti. Nama 2024 ta'a. Laalaa hawaasa keenya haala kanaan bilisummaa barbaaddanii? Haala kanaan guddina barbaaddanii? Haala kanaan wayyama barbaaddanii? Bar ifii bilisa if dhorkitee bar. Ifii bilisummaa if dhorkitee bar. Ganda nama arrabsu malee teessee hin dhaggeeffattu. Garaatu si dhukkuba, sammuutu si dhukkuba, gurraatu si dhukkuba yoo hadiisaa fi qur'aana dhageesse. Fayyaa dhabda. Yoo immoo nama nama arrabsu garte mirqaan harkatta. Ni gammadda. Haasooni kun yoomuma nurraa dhaabbataa jechuu jirta amma gariin namaa hadiisaa fi quraana gisee dhageesse. Osoo arraan tan as gubbaa taa'ee nama arrabse. Osoo abiyyuhuu arrabse nama kumaantamii meeqaa taa'ee na dhaggeeffata. Rabbii keessan sodaadhu. Musiibaa akkasii keessa seenne obboleen Islaamaa. Kuni yoo sin boochisne maaltutti si boochisa? Hadiisni rasuulaa yoonii fi sin gammachiisne nama arrabsuun yoo si gammachiise musiibaan tanaa olii duuti tanaa olii du'a akkam barbaadu jirta. Yaa obboleettii Islaamaa. Mee deemii ilaali. Warroota nama arrabsu hagam takka qaamaa fi qalbiidhaan dhaggeeffanna. Warroota nama arrabsu hagam takka sheer goona. Obboleessoo akhiraa if hin balleessinaa. Obboleettii too akhiraa if hin balleessin. Dhaggeeffadhu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhan. Hadiisa bareedaa tokko keessatti. Hadiisa gartee Imaamu Albaaniin rahimahullah hadiisa kana gartee sahiha je'een hadiisa Rasuula irraa odeeffame kana gabaabseetiin siimaa dhaggeeffadhu yaa obboleettii tiyya. Yaa obboleessa Islaamaa. قال الله عز وجل عن شداد بن أوس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: وعزتي لا أجمع لعبدي أمنين ولا خوفين إن هو أمنني في الدنيا ها أخفته يوم أجمع فيه عبادي. لا إله إلا الله. dhaggeeffadhu حسنه إمام ألباني في صحيحه. ربي سبحانه وتعالى akkana je شداد بن أوس irraa odeeffame أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbi akkana je Rabbiitu je قال Rabbiin ni je قال الله عز وجل Rabbii jabaate ulfaate waan je وعزتي jabeenya kiyyaan kakadhe je Rabbiin سبحانه وتعالى لا أجمع لعبدي ani walitti hin qabu لعبدي gabricha kiyyaaf أمنين ولا خوفين nagee lamaa fi sodaa lama walitti hin qabuufi je Rabbi sodaa lamaa fi nagee lamaa fi sodaa lama Rabbi walitti namaaf hin qabu. Akkana jechuun maal jechuudha? Dhaggeeffadhu. لا أجمع walitti hin qabuuf لعبدي gabricha kiyyaaf nagee lama bakka takkatti walitti hin qabuuf ولا خوفين sodaa lamaas bakka takkatti walitti hin qabu. Akkas jechuun maal jechuudha? إن هو أمنني في الدنيا yoo inni addunyaa tana keessatti ani nagayaan baha je'ee. Na abdate dhaggeeffadhu gaa. Ati addunyaa tana keessatti akka nama badii hin qabnetti, akka nama hin dilooynetti, nama arrabsuu, nama xiqqeessuu, nama saaxil baasuu, ati warra jannataa if gootee garii warra azaabaa godhuu, ati warra garii warra jallataa gootee ati warra diriiraa if godhuu, ati nama qulqulluu if godhuu, akka waan Rabbi irraa viizaan addunyaa kana keessa sii kenname ati warra jannataati jettee if amanuu. Yoo ati nama akkasii if goote dhaggeeffadhu jee Rasuulli sallallahu Rabbiin dhaggeeffadhu. Fi duniyaa akhaftuhu yawma ajma'u fiihi cibaadii. Nama akkasitti addunyaa tana keessatti ani warra nagayaati, warra ibiddarraa bilisaati jee if amane, aakhiratti ani isa sodaachisu malee hin taane jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi itti kakate. Yaa nama ati addunyaa tana keessatti ani warra jannataati, warra ani warra Rabbi jaalati, warra qulqulluu sani, warra badii hin daleene jettee ati inumaa ittiin if dhaaddatte, akka waan jannanni viizaa sii kennamtetti, Rabbii kana abdii dhibbaa dhibbatti ati akka warra jannataa if gootee nama arrabsitu, nama saaxiltu, nama kaan xiqqaa guddaa, sheekii shariifi arrabsitu. Dhaggeeffadhu hadiisa kana. Ati addunyatti nama qulqulluu if gootee aakhiratti nama azaabarraa nagee bahu if goonaan, Rabbiin nagee lama qalbii namaa keessatti hin uumuu jeen. Addunyaa tana keessa Rabbii sodaachuu baattee, hatta Qur'aanaa fi hadiisa qaraatu kanaan, salaata namaan salaattu ta'e, sadaqaa ati kannattu tanaan ani jannata laazim tanaan nin seene jettee murteeffattee, akka waan san jannata qaxxitaa sineexutti, Rabbii kana hojii isaa tana amantee nageessi godhuu isaa kana innaa ummata garii gabbaateetti dhaaddatte, ani bar warra sadaqatu, ani bar warra masgiidaati, ani bar nama hijaabaati, ani bar nama akkanaa gaarii akkanaa dalage, masgidaan jaare, innaa waan sodaa ja'amtu if keessaa fuutee ittiin dhaaddachuu seentee, nagee akkasii keessatti umnaan jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbii jaabeef Rabbii kakatee guyyaa qiyaamaa nama san salphisee ani sodaa tiyya ummata irratti sodaa kiyya itti banu malee hin taane jaa. Azaaba Rabbiitiin Rabbi sodaachisa guyyaa qiyaamaa. Kaanoo je wa in huwa je, yoo inni hoo addunyaa tana keessatti kaafanii, yoo na sodaate, aboo ani bar masgida kana dhaquun kiyya kun warra jannataa nan gootu, rahmatu Rabbiitiin jannata seena malee hojii tiyyaanii miti. Qur'aana qara'uu kiyya kanaan warra jannataa je'eef hin abdadhu, rahmata Rabbiitiin kajeela. Yoo inni na sodaate je, hojuma sadaqaa kannetta kana keessa sodaachaa, yaa Rabbi, sadaquma tana narraa ni qeebaltamu, yaa Rabbi, narraa qeebali, yaa Rabbi, qeebaltii teetiitu na yaachiisa jettee salaata salaattu kana, yaa Rabbi, warra jannataa na godhi jechaa, warra azaabaa ta'uu if sodaataa, warra jannataa ta'uu kajeelaa. Wa in khaafani, wa in huwa khaafani, yoo inni na sodaate addunyaa tana keessatti, fi duniyaa ammantuhu yawma ajma'u fiihi cibaadii, ani nagayaan isa godhe jee guyyaa gabroottan kiyya walitti qabu, guyyaa qiyaamaa san. Laa ilaaha illa Allah. Yoo ati arra addunyaa tana keessatti nama nagayaa if gootee, nama qulqulluu if goote, Rabbiin guyyaa qiyaamaa warra sodaa Rabbi itti banuu irraa taata. Yoo immoo addunyaa tana keessatti Rabbii gizee sodaattu, Qur'aana gizee qaraatu, hadiisaan isinitti himu jiru kana kanumaanuu jannataan seena jee if abdadhee, ani warra du'aataati, warra imaanaati, ani warra jannataati je'ee yoon sitti haase, wallaahi dilii guddaa. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin ana salphisee ati warra jannataa si godhuu mala. Ati kana dhaggeeffatu kana, anaa sitti qaaquu kana, yoon ani if abdadhe, ani warra jannataati, ani gartee nama haafizaati, ani nama Qur'aanaati, ani nama masgiidaati, ani nama da'awaati, ani bar nama akkanaati jee yoon if dhaaddachuu seene, balaan sanii olii hin jirtu. Obboleen Islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Warri nama if qulqulleessitanii nama xureessitan, Rabbi sodaadhaa. Warri nama ajandaa gootanii yuutuubii kana gartee itti gabbifachaa jirtan, Rabbi sodaadhaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu anuu guyyaa qiyaamaa nagee bahuu kiyya rahmata Rabbiitiin malee hojii tiyyaan hin mijee Rasuulli alayhi salaatu salaam. Yaa Rasuula Rabbi, atillee immoo jaaniin. Ee, rahmata Rabbiitiin jannata seena malee jee Rasuulli alayhi salaatu salaam. Da'awaa isiniif godhuu kiyya kana, amantii Islaamaa isiniif barsiisuu kiyya kana qofaanii miti. Tana Rabbiin rahmata Rabbiitti kajeela malee, yoo rahmata Rabbiitiin jannata narqee malee, anuun ifin sodaadhe jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoo ergamaan Rabbii jannata seenuu kajeele, azaaba yaa Rabbi nan naqin je'ee Rabbii isaa sodaate, anaa fi ati ka islaamummaa keessa waa takka hin dabarfatin konfirensii qabaannee, garii namaa xiqqeessinee, garii namaa guddisnee, naam, akkasuma naa obsi. Kanaafuu ummata keenya, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa alqudsii kana keessatti Rabbiin, qaala Allahu azza wa jal: وعزتي لا أجمع لعبدي أمنين ولا خوفين، إن هو أمنني في الدنيا أخفته يوم أجمع فيه عبادي، وإن هو خافني في الدنيا أمنته يوم أجمع فيه عبادي. Akkana jee Rabbiin. Rabbi itti kakate. Hadiisa kana Imaamu Albaaniin sahiha isaa keessatti raqmii 742 keessatti sahiha je'en. Yani hadiisni kun hadiisa bareedaadha jenna. Hassanahu Imaamu Albaanii fi sahiha 742 laalladhu. Maal jee? Qaala Allahu azza wa jalla, Rabbiin ol tahe je'e, Rabbi jabaate guddate. Wa izzatii, jabeenya kiyyaan kakadhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Laa, aniin kun lakkii je, laa ajma'u, walitti hin qabu, li'abdii, gabricha kiyyaaf, amneyn, nagee lama, nagee lama walitti hin qabuuf je, walaa khawfeyn, sodaa lamaas walitti hin qabuuf. In huwa aminani, yoo inni addunyaa tana keessatti warra nageyaati jee nageef godhee, akka nama nageyaa akhiratti gartee wanni takka isa hin yaachisisne, warra jannataa if fakkeessee, wanni azaaba ja'amu isa gurra isaa dura hin daddeemne, ija isaa dura hin daddeemne, inuma abdatee jannata warra jannataati je'ee garii gartee tuffataa if dhaaddataa yoo jiraate, akhaftuhu, an isa sodaan itti naqaje guyyaa qiyaamaa san, yawma ajma'u fiihi ibaadi, guyyaan gabrottan kiyya wali qabu san. Wa in huwa khaafani, yoo inni immoo na sodaate, aboo rahmatuun Rabbiitiin jannata seena malee waa ibaadaa tiyya tanaan jannata Rabbi irraa Rabbumaatu beekaa kana naqu Rabbuma je'ee, yoo haa Rabbi abdatu ta'e, dalagaa isarratti kan hirkatin, Rabbi isarratti kan hirkatu yoo ta'e, ani nagayaan isa baasaa jee guyyaa namni sodaatu san. Sii galee? Hadiisa biraa keessatti, ummata keenya, namni tokkolleen addunyaa tana keessa qulqulluudhaa miti. Kana hubadhaa. Gaaf tokko وقال بعض السلف: إن العبد لا يعمل الخطيئة فيدخل فيها الجنة، ويعمل الحسنة فيدخل بها النار. قالوا: كيف؟ Namticha Rabbi sodaatu warra dur keessa warra gaggaarii maal jee? Inna alcabda la yacmalu alkhaxii'a, gabrichi tokko badii dalagee, dilii dalagee, fayadkhulu biha aljanna, namtichi tokko dilii dalaguun jannata seenuu dandahaa jee. Dhaggeeffadhu, namni dilii dalaguun gariin namaa jannata seenuu dandahaa jee. Garii immoo, wayacmalu alxasana fayadkhulu biha annaar, garii immoo gaarii dalageeti azaaba seenaa jeen. Hay sheekha, qaaluu kayf, sheekha, akkamitti namni gaarii dalagee azaaba seenee, namni hamtuu dalagee jannata seenaa? Dubbi akkam jettaa jedhanii. Yaa sheekha, terra dhaggeeffadhu. Inna alcabda la yacmalu alkhaxi'ata fayadkhulu biha aljanna, ويعمل الحسنة فيدخل بها النار. Garii immoo gaarii dalagee azaabatti seena, garii immoo badii dalagee jannatatti seenuu danda'a jeen. Qaaluu kayf, akkamitti dubbii akkanaa tana jettaa jaaniin. Qaala: yacmalu alkhaxi'ata falaa tazaalu nasabu caynihi idaa dhakarahaa nadim. Akka gaarii dhaggeeffadhu obboleessoo, na jalaa isin jarjarin. Walii gallaami, akkasuma naa ture. Namtichaan suni badii dalagaa jee. Badii dalaguu tana ka jannata ka badii dalagee jannata hin seen sun haga gartee liphii ijaa walii galaami, haga liphii ijaatillee badii sanirraa ittiin gammadu jee, sheenawee yaa Rabbi naa araaram jee gama Rabbii deebi'aa jee. Walii galaami. Kaan immoo akkasuma na obsi. Idaa dhakarahaa nadim, hogguu badii san, badii dalage san yaadate, hoggayyuu ni sheenawa, ittiin boonu, ittiin gammadu, ittiin dhaaddatu. Kaan immoo walii galaami, naa waliin jirtanii miti? Gama Rabbii if deebisee, yaa Rabbi, osoo badii san dalaguu baadhe, osoo waan akkasii san jechuu baadhe je'ee ifitti sheenawa. Hedduu itti cinqata, dilii san hedduu isa yaachiisisti. Bar badii dalageeti, yaa Rabbi, mee akkamumattiin fuula Rabbii dhaabbadha, mee akkamumattiin jannata seena je'ee badii sanirraa sheenee hoggayyuu waywaataa je'e. Kaan duba sababaa sanitti Rabbiin sababaa inni badii isaa saniif if xiqqeessee, if gaqqabee, Rabbi isaa dhiifama gaafatee, mucuca isaa san hoggayyuuf dura qabee yaadda'uuf, Rabbi dilii isaa san dhiqee fi jannata isa naqaa jedhe. Kaani gaama ويعمل الحسنة فلا تزال نصب عينه يراها ويمن بها ويعتد بها ويتكبر بها حتى يدخل النار. Tokko immoo sadaquma kannatee, dhaggeeffadhu, sadaqaa kannatee, takka salaata salaatee, soomana soomanee, akka waan gartee guddoo takkatti ilaalee, isii saniin akka waan jannata seenutti itti abdatee namaanuu dhaaddata. Aboo, nuti bar warra jannataati. Aboo, nuti bar dalagaa akkanaa daleenee bar. Nuti bar sadaqa akkanaa sadaqannee bar. Nuti bar Qur'aana hagana qaraanee fixnee bar. Nuti bar akkana soomannaa bar. Nuti bar boo umrii teenya guutuu masgida ijaaruu turre bar. Nuti umrii teenya boo Qur'aana qaraanaa guddannee as geenye bar, itti dhaaddata. Akka waan hojiin isaa sun Rabbi irraa fuudhee warra jannataa isa godhetti itti dhaaddatee, inuma ittiif guddisa, kabajaa itti barbaada. Duba Rabbiin hojii warra jannataa inni dalage san, ta qalbii ittiin tolin, ta gartee itti if guddise, ta itti dhaaddate san, Rabbi fuudhee azaaba itti naqaya. Hojii warra jannataa dalagee azaaba itti seenaa jee. Kun hadiisaa miti beek, kun jecha aqwaala salafaati. As keessatti maal fudhatta? Yaa nama Rabbi si qaceelchee, arraan tana Rabbi karaa si diriirse, karaa diriirra si qabe, namoota karaarra hin jirreef du'aa godhe. Namoota karaa kana hin qabneef du'aa godhe. Obboleettii tee ta badii dalagde footoo isii, viidiyoo isii waraabdee asirratti hin saaxilin. Obboleessa kee ka badii dalage, ka dilii dalaydeef footoo isiitii fi waraabbii waan isii waraabdee asirratti hin saaxilin. Obboleettiin tee sun badii sanirraa toobattee daqiiqa takkatti Rabbi warra jannataa godhee isiirraa toobatuu danda'a. Ati immoo ka warra gaarii ibseete, amata meeqa, amata 70 Rabbi gabbaraa turte. Rabbiin daqiiqa takka zeeroo si deebisee warra azaaba si godhuu danda'a. Atilleen jaalatteeti miti ka qaceelte, Rabbi jaalala Rabbiitiin qaceelte malee. Rahmata Rabbiitiin qaceelte malee. Qaceellommini kee kun fitnaa sii tahuu mala. Atiin salaattu kun azaaba seenuu malte yoo salaata kee kana namatti dhaaddattee warra gaarii qulqulluuf gooteeti. Isiin hin salaanne sun salaatuu dhabuu isii saniif yoo shooniite. Zinaa dalayte saniif yoo sheenoyte, gara Rabbii deebitee toobatte. Rabbii dilii isii dhiisee, ati immoo sababaa isii arrabsitee isii tuffatteef azaaba si naquu mala. Obboleettii tee ta badii dalayte san Rabbiin araaramee fi ati ka badii isii itti qishnaa godhe, isii saaxile, Rabbi badii isii fudhee sirra deebisee isii warra jannataa godhe, ati warra azaaba si godhuu mala. Rabbii kee sodaadhu duuba. Rabbii kee sodaadhu. Yaa obboleettii hijaaba uffatte, nama hijaaban uffanne hin arrabsin. Warra hijaaban uffanne hundi jallataadha jettee hin tuffatin. Yaa nama gartee nama sheekkootii, nama darasaa hunda warra jannatatti hisaabbattu. Wallahi Rabbitu nu beeka keessa keenya. Wallahi waan nuti maqoo Rabbii waliin qabnu Rabbumaatu beeka. Asirratti tottolfannee, areeda filannee, koofiyyaa uffannee, imaamata uffannee asirratti isinitti dubbataa ooluun warra jannataa nu godhee isin warra azaabaa isin hin godhu. Tanumaan yaa Rabbi rahmata nu godhiif isinit dhufu jirra. Nu du'aa illee nu godhaa nutillee. Isiniin kun nurra wallaaloo taatanii, isiniin kun warra dilaawoo taatanii. Isinitti dubbachuudhaaf miti nu akkas godhutti miti. Yaa walumaan dilii keessa jirra obboleeyyan kiyya. Walumaan cubbuu keessa jirra. Balaan Facebook walumaan nu qabdi. Walumaan warroota asirratti gartee dubartii ququllaa share godhu jiru waliin daawwachaa jirra. Walumaan dhagayaatis jirra. Kanarraa wal qabuu danda'uu qabna. Obboleeyyan koo, balaan Rabbi addunyaa fi akhiratti akkasitti bu'uu hin barbaanne nama saaxiluu dhiisi. Rabbiin lahum adhaabun aliimun fi dunya wal aakhira jee. Namni badii hawaasa keessa facaasu addunyaa fi akhiratti xiqqeenya azaaba laaleessaatu isaan qabataa jira Rabbiin. Addunyattis azaaba garta, akhirattis azaaba gartee jira Rabbiin. Feetu muslima ta'e. Muslimni nan arrabsu. Muslimni badii isaa yaa Rabbi na sattari jaa. Badii obboleeyyanii hin saaxilu. Sii dhaameetiin jira obboleettii tiyya. Kanaafuu obboleeyyan koo gorsi hedduudha. Wanni dubbatamuu qabu hedduu jira. Haga Rabbi naa laaffise keessa keessaa hin si hime. Walii gallaami. Kanaafuu ibkii alaa khaxii'atik. Badii tee yaadadhuutii booyi. Badii namaa laaltee ittiin gammadiin. Badii namaa laaltee ittiin gammadin hadara Rabbii. Badii namaatiin rizqii hin barbaadin. Badii namaatiin beekamtii hin barbaadin. Badii namaatiin guddina hin barbaadin. Badii namaatiin qabeenya illee horatuu hin barbaadin. Walii gallaami. Kanaafuu Rabbi dilii teenya nu haa sattaru, xiqqaa keenya if nu haa beeksisu. Yoo Rabbi akka si guddisu barbaadde, yoo Rabbi akka azaaba irraa nagee si baasu barbaadde, man satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya wal aakhirah jedhe Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal aakhirah. Namni nama muslimaa tokko har'aan tana saaxil baasuu dhiisee badii aybii isii sattare, badii isaa sattare, Rabbi addunyaa fi akhiratti illee si sattara. Yoo ati immoo nama sattaruu dhiistee nama saaxilte, wallaahi Rabbiin sii haadha manaa keetii waliin siree gubbaa jirtu illee achirratti illee si saaxilaa beeki. Osoo ija namarraa illee dhokotte sii goda deeraa bedroomii kee keessa jiru illee Rabbi si saaxilu ta'a. Kanaafuu dubbii namaa facaasuu, hammeenya namaa facaasuu, badii namaa facaasuurraa if qusadhaa obboleeyyan kiyya. Wanni hedduu badduudha. Wanni hedduu baddu dhugaan isin himaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama sanii araaramee ati warra azaabaa si godhuu danda'a. Kabadii dalagee warra jannataa ta'e ati kabadiin dalagiin badii isaanii sanii mokkaramtee isaan tuffatteef warra azaabaa si godhuu danda'a. Toobadhu, gara Rabbii deebii. Yoo nama hamattee jiraatte, nama arrabsitee jiraatte, obboleeyyan kee araarama gaafadhu, Rabbi si araarama. Akkasumas jedhama. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageenya jiraadhu.